Amma hojii deemaa inni malee nikaa walii isin hin goone, hoggaa hojii deemtan addan bultan malee jechuun. Inninis ilmaanuma isaa keessa bulaa bara. Ilmaan isaa keessa bulaa. Atis morma kee bultaa. Ani jiraame, anaas jiraame. Ati hojjetan. Addumaan baatu diddee Maaliif? guyyaa tokko faa Hanga dhiisin jedha qamaa irraa baasee deemu. Didde faatee na biratti. Hin ta'u, hin ta'u. Hanga halaaleessinu- hanga isin halaaleessinu hin ta'u. Girgirii fiddeenatti. Lakkii barfaata akkuma teettu deemtu silaalu deemeenna hayqamee haquufee deemu gizeette kana ani muuguttiin jirettee kana nyaajjite kan. Dirqama deemu jechuun bareeda rakkee. Hanga jechuun wal isin halaaleessinu. Hanga bal'oo shari'aa keenyatti aadaa akka aadaa sanitti waa hunda gaggeessutti ani achiin deemu. Beekama. Ani haarisa. Anu barifiin eega yaa booyi. Anu si barifiin eega. Gurbaan nu agarree nama sheekaati, nama qalbisu. Gizeen silaatti mamaxanee kana kokkofaluu fadhu. Ati bakka ati bari beekta. Maraatummaa ta'e jechuun hin barree. Rakkee maraatummaa sana dhiisuu qabda baramma. Maraatummaa amma kan hin jaaladhu harka yoo akkasitti Amma kokkoraa guddachuu. ture. Ammas duraan sina jala kaayame. Amma faaxeen ta'e isaa daraniif. Inni hogguu isii harka irra durii gizeen akkatti itti Mataa jejjee. jechuudha. Isiin hin ta'e. Na inaasisuu deemta. Achi siqaamee daasiin hin ta'a. Sirreetti sirreetti. Ani naafa kaanis nanin tunis nama mookam. Waan akkana Sanin sharfa dalagaa. keetti taa'uu qabda. Lakkii barha anaa fi miqaadhimaadhaa miqaadhimaan Hanga guyyaan gahutti nagaan ta'uu qabda Hanga malee guyyaan jarjaruu dhufatu. qabda. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu, daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa jirra jirtu jechaa arragaa balloon abbaa kiyya biraan jiraa jeetiin isinii hima mee salaamtaa gaafadhu gaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya ashama harka fuunechaa. Arraan tana kunoo akkuma waliin gartanitti mana bal'ootti argamna. Waan argamnuufillee oolumaan isinii burqisiifnaan isiniin jaa bal'oo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, daawwattoota hordoftoota keenya. Arraga akkuma gartee keessummaan dhuftee na bira jirtu kanatti gaa intala tana abbaan xaafi alhamdulillah jechuun gaa qaalimaa harkeetti fin jiraa fi maashaallah eega gartee gurmcaa xiqqaa san jala haftee jechuun qaalimaan an harkeef kana gaa jechuun jaalattee eegaa hojiillee deemuu jirti, alhamdulillah xiqqoo booda aruusallee ni goonaa fi rakkoon qabu inshaallah. Meegaa walumaan dhuftaniif maali, gammachuudha moo kami? Alla Gammachuudha. Gammachuuf si dhufne amma gaa ta duraa wanni nuti si dhufneef alla maganii jennee akka biyya teenyaa sani beekame aadaa Oromoo kaa. Sun hogguu fuudhan nama dhufanii hogguu Lakkii, gartee heerumanii takkaa wal kannan Lakkii. san nama dhufanii alla maganii qaalimaadha. Alla maganii qaadimaa. Nama nagayaan naa gartee. Nama nagayaan. Laallata ja'ama yookaan allama ganiin hoggaa fuudhanii laallata ja'amti amma kun. Laallata jechuun nama gaarii naa gartee. Nama Nama naafee. naa agartee san naaf ta'ee jira. Naaf ta'ee jira Galatoomii. saniifi galatoomii dhufte jechuudha. Saniin si Maasha Allah. Galatoomii nama gaarii nama gartee gurbaan yoo na yoo agartee teetiifu anka duraanii qofa dura agarsiifatee deemaan se'u. Kun amma bara keessatti deemame. Yaa obboleessa kiyya mudhii tana gaa'if godheeti. Hidhatee deema. Kun akka Salaata hoggu takka lafan kaa'u. Eeguma sarkate moo duraan yeroo duraan illee salaata gurbaan. Lakkii salaata Nama kana nagaa si biratti duraanii. Kristiin jajjabeessu kaa. Amma abbaan sii tajee waan inni hin qabne sirran kaayu. Ana sitti alhamdulillah. Kunoo gaafaatee gaafadhu. Argee Takka. kan jira. Faata nagarree. Eeguma walii taatan ka rakkoon qabu. Abbaa Salaata isa guyyaa kan isaan salaatanii. Lakkii guyyaa keessa illee itti miti waan rabbiitti hin taphatanii garuu gaa alhamdulillahi tanaa taatuun harkadhee fuuldura kiyyaaf jaarmeen kiyya naaf tahaa ilmaan kiyya kanallee gaa jechuun bakkaan naa geessi kasiiti wajjin jechuudhaaf jechuun gaa rabbuma dhaammatee gaa Ilmaan kiyya kana yaa bakka rabbi naa kunuunsi sirreessi jiran jechuudhaaf ilmaan gaa kiyya ta'e salaata itti fufuun baa bareeda beekatu waa. Wallee, alhamdulillah, alhamdulillah. Rabbi irraa jaalatu nama gaariidha duraanis namaan hin beekne jechuun gaa qaalimaa takka siin godhu kanaafis kan naqee egaa ammaas fuulduraafis jechuun wal fuutaniiti walirraayis horuu teessanii amma gaa wal laaladha hojiillee haasawaa bakka hojii deemta illee qaalimaan hojii deema takka qaalimaa fi qaalimtitti walii namni wal qaalime hojii deemuu danda'a boodaaf ammoo isin jaarraa waliif isin qayyina jaarsa jaarsa taataniiti hojii jiraatanii rakkoon qabu eegumanirraa gammadde maashaallah isin jaara. Ayya gammachuu keessaan if wallaalee gammadee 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 anuu salaatuma ka duraan waan salaatu maraatummaa sanii na jiraame. Duraan baratti maraattee ishiis taateemi amma maraatummaan Laa isin maraatu sanillee amma fayyite eega bira Fayyite. ati biraan deemin naan jette takkaa biraan deemu alhamdulillah. Haya, amma Mucaan eegaan sammuu san kadhalan gurbaan gurbaa khayriiti wu. Nama sammuunis kutee jechuun nama bal'aa bulaamisa. Nama Bal'aa nama bulee nama nama gartee gurgurate Oromoon duraanuu. Na akkas jettee namni Ani ijoollee xixiqqoo sanii fedhe duraan. Bal namni fadhiidoo lama tura kun. Kanaan naatee. Maaliifin siin jeega bakka nama guddaa kun amma kana guyyaa lamaa sadii bira bullaan kunoo tanuma kana itti tana gabba. San guyyaa lama saudoon bira bule qaccee kana deetiin gabbaa san nurraatti dhiise amma san tasanii ittuma Tasanii amma ittuma dhiisi Irraan maaliif fadhiidoo beekta? tasanii irraan Waraabaa fadhiidoo. jechuun bara nama qancaraa lafa bulee jechuun kasiis bulchuu, kaa ilmaan isaas bulchuu, kaa gartee waan irra dhaltees bulchuu rakkoon qabu rabbiin. Walii isin qoodee gartee nama gartee wal fuudhee gaa walirraa horu tagartee qaama furrii tabiligaa aananii egaa sarraffi isin haa godhu. Maal beektaa sarraffi isin haa godhu. Egaa fuulduraaf ijaaramuun keessan bara xiqqoo yeroo gabaabaa Waa xiqqishoon noofe. Waa xiqqishoo isin hafee isin jaarraa jechuun taqama furrii hogguu jan qabachuun tabiligaa aananii jechuun tagartee bara ijoolleen furrii taqattu jechuu bara. Ilmaan Sankasi. An bara ammumaa furrii nana jirti jette faana nana gara laale. Daawwattoota keenya waan galiniif jira jechuun taqama furrii tabiligaa aananii jechuun gaa du'aa'ii Mammaaksa Oromoon beeynu gaa yaani keessa sanii sunii rakkoon qabu asumaanu akka ati harkatti kanatti Mee anis aan gubbaa aan kakka isii kanaan naatee ilaala. Isiinis akkuma kiyyaatti jirti ayyee intalli diila na bira jirtu kan amma bargaa torbaan 2 ga'uu jirra hangana bira jiraachuu jirtu hangaati na bira gootee bijiyyoo sammee bira jiraadhu akkuma maraattetti shaaraa irra baate duraanuu maraattu gaa if quban qabdu waan duraa bade sana ejjis gaani beeyta. Sharii kan qabdu dura mana dhiifteetti ala baateetu jirti mana tol deebisi bira taayettee na biraa gabbootu jirtu intala takkamta keessa summii taate bismillaahi. Nurraa as kaasa. Bira kutin masaan tasanii. Akkasii bi badhaan abbuma kiyya kana bira summee. Laala amma kakka isaa kana kakka amma si argee kan kakkasiin naa laala balloon. Kiyyuma laala. Ni laala firii laala. Eewwa jaarsa namaa hin fedhu jeenitiin jira. Kiyya uffani kiyyaa si laallatin akka keetii giseette an duruu qalbii dhabbiran na itti laa. Aa san hin fedhu an jaarsa namaa hin fedhu. Dhiiftee ganaa. Jaarsa namaa hin fedhu. Nu duraan maal feenu beektaa? Namni nagee ta'ee laa isin hundinuu. Warri gartee duraan jechuun ilmoo xixiqqoo jala deemu. Warri bakka hin fakkaanne deemu. Warri jaarsa jaartii Warri jaarsa jaartii qabu jala deemu. Warri gartee jaarsa jechuun kaa. Mee anillee waan inni irraa jaaladhe si himu micaa sana anillee waan inni irraa jaaladhe bareedina isaatii fi deemicha isaa kanaa fi haala amala kanadha. Raajoo kanarraa jaaladhe. Isiinoo jaarsa waarra rarraatu ka ilmoon jala rarraatu ka wanni inni irra rarraatu maarraa jaaladhaati. Jechuun jaalala jiiqa akkuma san jaalatte san. Xixiqqaa akka hayyaa san ilaalattu. Dhaggeeffadhu waan naa gadiitti irra lakkii waan irra guddootti irra. Wanni irra guddoo baruuleen jala fiiddi. Isin hunda rabbi isin haa guutu. Amiin amiin. Rabbi isin haa guutu. Amma bal'aa gammannee gammanneetiin har'a wanni inni dhufeef ni beekta. Har'a gammadee gammadeetiin garaa gammachuun mee abbaa kiyya kana har'a gaa abbaa gartee addunyaa akhiratti sarabbi naa haa godhu anilleen intala isaata gartee isaa abramtoota isaa gartee gajjattoota isaa abrii isaa guutuu rabbi na haa godhu kaimee faatee teenya har'a galanni isaa waan biraan dhumu intala isaa ta'uuf galata isaa kana ittiin dhiyaadha jeenii yaada tanaafuu mee ka'ee faatee teenya har'a bira deemnee haasofnee bira gammannee gammachuun akkasitti dhufnaa jeetiin kan faatee istaanummaa tinaa gosa galata bira tirra amma maatii meeqa na goote. Galanni isaa kanaa miti gurguddaadha. Hai gurguddaa ni dhiyaatan irraa. Inshallah namni galata namaan deebisuu hin danda'u. Eewa saniifuu hedduu takka galatoome hedduu bira dhaabbattee si gaafara kanaani maraattee shaaraarrallee deddeemtee. So waan isin jala deemtu waan isin jala deemtu barsi duraan silaa duraan garte jechuun ni ajaa'ibta. Yaani ilmaan taalee deemtu. Anamma kan fayyitii mun seene alhamdulillah waan gadi jechuun. Fayya fayya. Sababsachuun bareeda sababsanneet gaa jechuun gaa isitti naas kadhannee irraa bifnee ijoollee isaa irraa jechuun nama jechuun gaa lafa bulaa jechuun gaa ka duraan lafa sii dura bulee jechuun nama cimaa kan nama bulchu ka yaadu ka dalagatee qabu kanuma ilmaa illee qabu gaa jechuun jaartii isaa ati deemanii rakkoo qabu suniif jechuun si ilaallee ilmaan isaa gaa jechuun ilmaan keeti kan wal ilaaltus ilmaan keeti rakkoon qabu waliin guddisuun bareedaadha. Egaa amma hojii deemaa inni malee ni kaa walii isin goone hoggaa hojii deemtan addan bultan malee jechuun. Innis ilmaanuma isaa keessa bulaa bara. Ilmaan isaa keessa bulaa atis morma kee bultaa. Atoo jirtan. Addumaan baatu diddee jirti guyyaa tokko faa isin jedhaa qamaa irraa baasee deemu. Diddee faatee na biratti. Hanga alaalee hanga isin alaalee isin ta'u. Girgirii fiddeenatti. Lakkii barfaata akkuma ta'etu deemtu silaalu deemeenna hayqamee haquufee deemu gizeette kana ani muuguttiin jirettee kana nyaajjite kan. Dirqama deemuun bareeda rakkee. Hanga jechuun wal isin alaalee. Hanga bal'oo shari'aa keenyatti aadaa akka aadaa sanitti waa hunda gaggeessutti ani achiin deemu. Ani haarisa. Anu baritiin eega yaa booyi. Anu si baritiin eega. Gurbaan agarree nama sheekaati nama qalbisu gizeen silaatti mamaxanee kana kokkofaluu fadhu. Ati bareeda. Maraatummaa isaa jechuun bareeda. Laki maraatummaa san dhiisuu qabda baramma. Maraatummaa ammaa kan hin jaaladhu harka yoo akkasitti kokkolaa ammas duraan sina jala kaayame amma faaxeen ta'e isaa daraniif inni hogguu isii harka irra durii gizeen akkatti jejjee isiin hin ta'e na inaafsisuu deemta achisi qaamee addaasiin hin ta'a. Sirreetti sirreetti. Gani dinaafa kaanis nanin tunis nama mookam. Waan akkana dalagaa. Sharfa keetti taa'uu qabda. Lakki barha anaatiin ni qaadhimaadhaa mi qaadhimaan Hanga guyyaan jirutti nagaan ta'uu qabda malee jarjaruun qabdu. Jarjariin jarjara Guyyaa waa waraabeessaa xiqqishoo. saa gaafa qabeette Oromoo. Alakki ani bara ammoo maa ulaalonni ati tura gara ammoo gaamonni qalbii na cabse gurbaa hurree jennu hurree isatti amaru gurbaa sanii ta'etu waa xiqqishoo qalbii nu cabse. Kan rakkoon Hanga qabu. kanaaf Kan rakkoon qabu waa jala xiqqishoo irraa biratti kan buufannee jirra. Siif baafna. Inshaallah ni Lama- baha. Laalamma kanaaf jechuun hin yaadda'ini rakkoo hin qabaatini. Maaliif jechuun xiqqoo Amma dhiisee wayyooti bara. jirta. Amma- Maallaqa keetis jechuun daaba keetis jechuun hurree keetiin qabuudha kanarraa nutillee jala irraa gaafannee jechuun irraa si fuudhuuf jechuun itti dhaqqabuttis ni jirra siif baasuuf itti yaa'aa jirra. Namas jala goonee jira kanaaf rakkoon qabaatini kanaaf nus si baasa ammaafoo micoota wanni si bira kaayee faatee jechuun wama kanaaf itti hirmaattee dhiira caalti soojillee ni baafti si bira Ni illee ni baasaa, kana dhaabbatti dhiitee si jeetiin baasaa. si bira kaayee kanaaf rakkoon qabaatinaadha. Yaadin naasii Guyyaa 2 3 4 keessatti ni baafne Waan kun waan waraabbii tokko qabaatan. eegaa isiniif gartee balloon mucayyoo tana biratti ol deebii mucayyoo tana bira jiraadhu siin jee booda anillee yaada san hundaa'uu ofirraa dhiiseetiin suma qabannee kanaaf ati haasaa waliin naqannee haasaa babbareedaa duraan nama mana keessattuu naan haasaa hin qabu Nama haasawaa dhabdee duraan kofallee taphannee ani duraan akkuma dullataatti maallaqa walitti coree ta'u maallaquma kaaya malee Otoo waliin machi quba ta'e qaba. duraan dubbattu bara. Naman bayarre naman beeku naman barbaadu eessa jiranii eessa kutanii jee nama Bar namni barbaadu. namaa hojii jiraachuunis bareeda. Ayyaa, waa meeqaan Namni yoo waa qophee meeqaan namaa hojii jiraate malee silaa namaa hojii jiraatte. Akkana mudatu. Akkanaa mudattu ijoollee xiqqoo tan jiraatu. Hin jaaladhu bismillah. Maalanis jechuun silaa Amma fuudhamu. dhageessee waan inni achi jiru. Nin jaaladha. Urrejjaa. Nin jaaladha. Akkaan isii maraachuu akkaan ifii maraattee shaararra fiidetti anis na maraachisu jirtii jaalaltiisi. Tanaaf hin qabeenya dhalaan illee nyaatanii inni nyaachuuf illee hin fuune. Gurbumaan an fidee isii bira kaayee. Ni deebisaa reenni? Ni deebisaa siin fedha jee ni deebisaa reenni? Qabeenya. Yoo ati jaalalatti jenne hayyamte nin deebisaa. Kan amma akkas hin jedhin laal. Kana naas seenu. Gabaabduu. Maaliif? Qaalima qabdaa miti. Qaalimaa kee si goonee jirraami. Sa. Akka namni hundi goonee namni hundi harkutti si goonee jirraami. Hurreedhaan. Siin jaaladha maallaqa deebise machiinatti. Haa deebisu. Anis yaada kana qaba. Guyyaa inni maallaqa deebise. Siifiin gaggaba siifiin du'a haafi duudamsa. Tusii duraanis jedhanii bar tusii teessee hin dubbatini. Gabbayi. Ani abbaan qaba obboleeyyaniin qaba bira koottu jaalalati jee eega micaa san dhiise keete taateefu nin dhiise isuma sanuun ho natti as bahi na dubbisi bakka jirtuu ka'ii na dubbisi jaalalti gaaqaanyiin qabdu eega na jaalatte sii kan duraas natti himatini rakkoo tana hunda fide natti as bahiti obboleessa kiyyaa fi abbaa kiyya bira si geesseetiin gaa obboleeyyan kiyya gaa kunis akkana jaa kanaas naa jaalate. Kana gaa kun siin jaaladhe naan jechu jira mee tana isinirraa dubbadhaa jeetiin abbaa kiyya bira si geeffadha as bahii jeen. Ati kana rakkoon qabu gabaabtumatti waa hunda kaamera irratti haasawan. Waa hunda kaamera irratti haasawanii maal jettaan kootu asiin heeruma kootu abbaa kiyyatti takka obboleessa kiyyatti si keessaa kootu jiituma qabeenya sanii hojii qabeenya sirraa fuudhee hojii gosa dhufe qabeenya sanii hojii na bira fideetti. Tamam. Gabaabtumatti si kaninaaf rakkoon qabu. Tamam. Si kaninaaf rakkoon qabu walumaa na bira fidaa isin. Ayyee. Suuta sossobnee. Maali? Inni naaf yaada Waa hunda taanatti. Siimee baran. waa hunda haasawuu irra ni beekta. Keessumaan akka haasawnetti isa jechuun qabdaniitu fidde waan sanii wajjin. Tamam. Hogguu fidden booda malli nurra jira. Siyyuun kan inni waliin nuusi fuudha. Rakkoon qabu jechuun haa dhufu daawwattoota hordoftoota keenya. Rakkoon qabu hurreen isaanii dhufee gaa waan qabeenya fuudhe kanaa wajjin isaanii tokko dhufe isaan gama kiyya guureessan ni kan inaaf rakkoon qabu. Haa dhufu rakkoon qabu jechuun intaltii dhalaa dhiiraaf dhalatte. Eegammoo jaalatee boo'u jiraate hangammaatu maaliif usa? Qabeenya gartee fuute kana daaboo fuute maallaqa fuute fuudhii gama isaanii dhiyaadhu achi booda aanas dhiyeessanii rakkoon qabu siif hin qabnaa koottuun siin jaa. Aboo tana hundaa nurraa dhiisi nuti har'a gammachuu si bira dhufne tanaanillee si moofachiisu si bira dhufne galatoomii galanni kee kana keessaa dhumuu miti kanaaf fa'aa isin la cufaa huniin galatoomfadha warra na bira jiru. Kanaafuu alhamdulillahi rabbil aalamiin ganaadhaan akka intalateetii mush intalatee agartee wanni sanillee odoo hin ta'in akkanattiin intalateetti waan ati naan La akkuma akkuma intaluma na dhale ilaalama. Akka intala akka intalaati na dhaltatti ilaalama akkamitti ilaalata namni abba namaan jee an abbaa kiyyaan laallaa kottu mee rumaahu galatoomii nama akkanaa nama gaarii nama gartee bakka qabu nama gartee taa'umsa beeku nama deemicha beekuu fi gurbaa kana naa laalte galatoomii jechuu fi haa galanni beeytee haa nuti imma sumudu ziyaaruudhaa fi galatoomii dhufne malee Tolchite badiin goonee tolchite. Taatee tanaa sumaan naa godhe isis fidadhee Hedduu takka tolchite rakkoon qabu an abbaa kee hinan qadhu abbaa keeti. Qoma dhawadheetin abbaa keessa hin jee rakkoon qabu aruusa keetillee xiqqoo bootu siif goona. Xiqqoo waan gartee itti boosii deebise kanas illee rabbi si haa mul'isu. Kanaaf keessa goone gammachuu fi gaa jechuun gaddii waluma keessa dhufa. Rakkoon qabu kunillee siif ba'a. Aruusni keetillee qariibatte jechuun yeroo gabaabduu keessatti siif goona waa takka yaatiin jaa obboleettiin ta'e Faaxumaalleen yoo jechuun asumaan barbaaddes abbaa Barbaadiif kan ogaa abbaa abbaa ta'uu fi naan qabdu abbaan hin taafi Naaf ta'a abbaa. rakkoon qabu. Atis moo obboleetti nam meeqaan abbaa itti abbaa ergise hin jiru ati obboleessa godhadhu an abbaa jeetii Aan jira. abbaa naa ta'a. Atis moo Annaaf ne heerumsiisuu deeman. seerumsiisu ani bari isaatiin anis akkasuma na kan nu deema bar. Eega. Naansi dura jeenka. Si qofaa. Anaasu abbaan nu dura jeename obboleessaa fi Amma irra waliin lollu. amma kanarra waliin fitina. 10 10 Abbaa 10 jechuun qabaachuu 10s mala. 20s 20s namaaf ta'a. Rakkoon qabu 40s dhaluun mala. Ani ni naaf haga. Inni naaf Eessa naara. turin naaf. Isin hundaa'uu jechuun gaa abbaadhaaf isiniin gaa isinis heerumsiisuuf isinis kannachuudhaaf rakkoon qabu. Galatoomi, Garuu galatoomi, gabbara atiillee. gabbara bitanii namni isin fannu. Yoo irraa fuudhu baanne. Yoo gabbara irraa fuudhu baattan. Yoo irra gabbara irraa ati ni dubbatin. Gabbara irraa fuudhu baannan akkam ka'inaa. Wanni kana jiran si jirti. Ay abbaa bira dhufanii abbaa Akka irraa fuudhanii. akka aadaa teenyaatii fi akka shari'aa teenyaatiif bannu kan nu deemta. Akkasitti kan nu deeme. Duba kan gabbaran kan inni akkamitti dubbatan dubbisinuu haa. Kun cufa eessa Wanni alaabaa haadha gadi abbaa- eessatti hafti? wanni haadha Wannummaan abbaa haadhaa fi naftu. abbaa takka naftu. Kun hundaa'u shari'aa guunneetuma karaa Nu gartee gabbaaf. aadaa teenyaatiin Ani yoo- isin gabbaafna ani hangan dhaqee jajjattanii. fayyadamta. Bunni nafu, hasharri nafu, jimaani nafu, Libaanonni libaanonni nafu, shittoonni nafu. huujiin nafu, shittoonni nafu akka aadaa teenyaa san. Akkana jajjattanii jalan qotinaadha. Kun, kun, Irratti aannan hin kutu ani. bareedaadha. Ani hin Akkuma kutu, formaatiif abbaa ta'etti Kutu sibiisa hanga abbaa ta'a. ulfaate kutu na nagarree meeqa Ittiin dhiisu. taa'u. Hidhee utubaa Walitti hidhee. dhiisina. Walee egaa wal jala deema walitti dhiisina. Ani fi ittiin dhiisu. Dirqama. Hanga ililililil jennee gobaraan gabbaafnutti. Akkana lafa. Abadan. Hanga zamcheeqa. Qabadhee Ammoo biqqanyaan jala keessee Daawwattoota hordoftoota keenya wal jalatti hiinee jirra. Ijoollee egaa duraanis egaa wal jala hiinee Jarri ammallee jara wal jalatti hiinee koolillee nuun hin jara jiidhaa. koolillee osoo hin jenneen garuu gaa isaan lachuu abbaa irraan ta'a. Tanaas aruusa xiqqoo booda godhuuf hin deema. Sanis xiqqoo booda laalee feeruu saniin godhaa fi rakkoon qabu asumaanuu gaa insha Allah jechuun hanga gartee viidiyoo biraatti isinii deebinu nagaan nu turaa jenna waan isin hafe dhaammadhaame. Itti dhaammadhooti na dura. Meetti dhaammadhatummaa yaa boo. Daawwattoota keenya gaayitoo takka isinit dheeraannee jirraa kun egaa kana abbaa keenya biratti argamnaa. Abbaan keenya hedduu takka nutillee kabajaa nu godha nutillee isatti kabajaa goonee jirra. Dubartoota abbaa kabaju ka abbaa sharafa itti godhu ka abbaa guddisu nutillee dubartoota akkasii rabbi nu haa godhu karaarra nu haa kaa'u. Itti dhaammadhu. Anillee uumuu faaxeen jetteerraa ka'e abbaa keenya kana guddisuuf abbaa keenya kana kabajuuf gartee bakka abbaa nuu bu'ee bakka obboleessaa nuu bu'eeti nu bira dhaabbatee akka abbaa keenyaa nama biyya jiru fakkaata amma nuti garaa gammachuuni wal biratti argamne haadhumaa fi abbaa kiyya biraan jiran anfaan akkasuma na fakkaatti. Akkasuma. Akkasuma na fakkaatti jechuu kanaafuu gaanii waan abbaanii fi haatillee na bira hin jirreef haadhaa fi abbaan kiyyaasessa nama aayilaatti keessa jiru maatiitti keessa jiru. Na fakkaatti tanumaan jaagaa abbaa keenya kanarra boonsuuf bareechuuf gartee jajjabeessuuf innillee nu jajjabeessee nu qabatee nu dhiyaachuu kanaaf tanuma isin dhaammannaa daawwattootaaf hordoftoota keenya. Daawwattoota kiyya egaa abbaa keenya hedduu biratti argameetiin ture amma duratti illee hedduu takka roorroo waa'ee jaarsa namaatirraan kan kennan roorrisanii turanii tana cufatti himachuuf hin dhufe hedduu takka umrii haanuu dheeraatu jaarsa namaa jalaa hafi jee mana kiyyatti illee hedduu takka dhufee narraa maree ture. Hedduu takka ani bas waan inni isaa jee dubbadhu wallaahi hedduu takka imimmaan inni qaba bakka meeqa nu bu'e bakka meeqa nu bu'e kanaafuu akkuma sanitti ammallee akkasumatti abdii hedduu takka irraa qaba. Daawwattoota adeessa asumaanuu daawwattoota hordoftoota keenya shamarran alatti hafee jaarsa namaa jechuun gaa bakka hin taane dhadhaabbatu asumaan gaa akka ijoollee teenya kanatti dhuftanii gaa jechuun hulaan isinii banaadha warreen na bira jiruus keessa ni jira. Warreen hafees gartee karaa kana dhiyaattanii akka aadaa teenyaatti akka shari'aatti isin kennuudhaaf kan jaalattaniif waliin isin horumsiisuudhaaf rakkoon qabu ni jira. Hulaan isinii banaadha. Karaa balloo kana dhiyaadhaan jaa. Sodaachuu miti qaanfachuu miti. Fakkeenya nurraa fudhachuudha. Fakkeenya ijoollee nurraa fudhatanii akka as dhuftanii asirraa isin kaninu. Utuu rakkoo meeqa keessa nu dhaabe. Ani faa hedduu takka wallaahi balloon hedduu takka naaf ta'e maaliif jaarsa namaa. Si qofaa fi obboleettii ani lubbuu Karaan taane hundarraa na deebise shamarran gaafa asumarraa fakkeenya nurraa ta'a fakkeenya keenya kana fudhadhaati. Kara balloo dhiyaadhaan isiniin jaangama. Amma jechuun akka itti isin ta'inu haadha abbaa keessan dubbifneeti. Isaan sana achirraa niqaa isin godhanii nuti asitti waraqaa niqaa gartee taa waraqaa qofa isinii baafna malee abbaa keetii fi haadha tee dubbifnee waan haadha abbaan isinirraa qaban erginee fi achirraa niqaan isin godhama. Nikaa akkasitti isin godhu yaana rakkoon qabu gama keenya dhiyaadha. Kophaan heerumidhaadha. Godatti hin deebi'ee godatti hin Namni deebi'aadha. booda kophaa- Namni jechuun booda Ammoo kophaa yoo heerume kophaa booda kophuma kophaa gabbaa. Namni immoo namarraan dhufee jechuun haadhaa fi abbaa dubbisanii heerumuu keessan kan illee beeksifne achi boodaan heeruman bareeda. Galata qabdi galata qabdi haadha abbaan galata sirraa qabanii nuti illee galata sirraa qabna gara tokkoon akkasi beeksifne isin kan nuun bareedaadha. Gama kana dhiyaadhaan jaa haasawallee isin dheerannee jirra. Inshaallah fakkeenyaaf isin taanii asumaanuu assalaamu alaikum. Warahmatullahi.